Channelii Haarawaa. Ibsituu aadaa, seenaa fi aartii. Akkasumas qabeenya aadaa fi uumamaa. Oromoo fi Oromiyaan qabdu kan itti ibsinu waan ta'eef. Like, subscribe gochuun maatii keenya ta'an dhaamsa keenya. Daawwitii uummataa. Daawwitii uummataa. Mina gaafadhu akkaan jedha geessu kun isa waggaa baay'eef wareegamatti kafalle kabajamuu qaba kan hubatuu qabdan amma dhagahaa ijoollee barri bara araaraa bara nageenyaa bara kabajaa bara guddinaa kan lammii keenya hongee miidhameef waraanaan qeerraa buqqeetti gargaaru lammata isin argin hotta isin argin kana aadaa teenyaa miti akkan wanta darbuun teenyaa miti.
jayitiin seegaa turanii turte kaa. Taa'imee argee seegaa turee ciree wajjin aanneetiin deemna. Aya. Bargaa galda sargii irra. Way sarguma akkasii. Firaa qabu hunda yaamee waan hin qabu tana hundaa'u qalee waan akkasii si kannadhe malee naan taane naafi abbee barana takkaa wajjin jiraanne takkaa dabaan waa lama. Harmeetii jeenaa rimee. Mee ammoo soonatti dhufini qaba ka hojii deemaa dika dumee. Bargan difoonni qalaniini hangana gauhan irra guuran barbare nama nyaachiftu eessanii nyaadhamee Kan nyaata dhageessii qamassamee harmee. abbee dhufee Hin dhufne harmee. yaa rabbi sargu bakkanaa tanaan dhagee yaa rabbi namicha kanaas naa dhagee ay meenu malla ati barsila akka feetiin hireen asirra wumo ati akka waraabessa lafee argateetti hogga ijaan nagarte maaltu suqa balchiisaa mana. Si khabari isaanii riba dhabee qorraamaa kana keessa dhaabbatee torban samii fi torban dachee keessatti filmii addunyaa irra jirreessi daawwatamu. Itti fayyaani. Fayyaan ibitti abbaa irra bu'e gubaa jedhan kan bariisaa tanaan warra hamtuu keessa na dhaabe an badhaatuu argadhe waliin bultii ijaaree jiru ajaa'ibaa jiraachuuf kutadhee waaniin deemuufiin as dhaabbadha fuullee tana. Dhageessa. Maaliin dhagaa? Jeedalloon midhaan kormaa fayyadu. Sadarkaa keebee sirrii si madaaltu keessa laalladhu. Si haloowwan sadii dulloota allaattiin har'a boboru naatoo hin jettee jalaan deematu qabu dhiisi. Ilmaan sooreeyitu badhaatuun millanneessitti gaba. Siifi diinni fedhe shira dhaqaa ooltan malee arraaf hiyyuma maallaqaatiin qaba malee hiyyuma sammuu qabu kana hubadhu. Hora carraaqee kuufannaan anaaf badhaatuun fuuldurri keenya bal'inaa waan jettu. Sin dhaga'u. Furdinaa fi maal laalteeti qabeenya deemtuu kan laaltee waan wajjin alfanseeti. Addunyaan fiixeensa ta'uu dabatiin. Maal jetti? Maraadha. Diba. Bareedinaa jarjaruutu sirrii numa jirti. Dhibeen deebiidhaa kijjee. Laal nama qonni irraa si jaalatu keessaa isa tokko. Bakka guddaa gee uffanni kaayyoon qaba. Anumaa achitti siifaa baasu abba. Badhaatu bahar usoo hakkaatu ka urjii maal qabame arguu afodoo qamaane wajjin. Yoo qamaane wajjin. Maan jettee abbanji. Deemamee dirree gubbaa dhayina. Yoo waan ji'i. Walaal har'aan kana gartee kubbaanis jirti dheenya kubballee taphanna. Badhaatu. Jaboona naanneetu jira. Intala nan jaaladhu jedhan naanneeysaa. Gurbaa sanarra shuquluu qabu. Yaa aboo kamii anaa harkeenya. Qafa qabu qabarra. Aboo kana ta'e. Argu qabu warreen qamaanu fedhaatu. Maali? Yaa buleessu. Kanaati gartee qabeenya qabnu waliin baafnee lannii teenya tana haalaan luuta jettuufi Warra dhaggeetiin dhufe. warra hongee miidhaman kana. Na'am taa'e jabduun hayyaa laal. Hadba rabbiin anaaf ijoollummaa raakaalee wajjin geenyee yaadattaami salisa. Dhuga. Dubbii saniis waa wajjin jettiire amma waan hin qabu halammiin taane habirkiin taane laal hallayyaa haaseenu adeemnuun hin taane kanaaf umriin dheeradhu loba keenya lixitti waliin dandara. Haala magan anis achi deemeetiin nama biraa barbaada. Umrii naa dheeradhu ulfaadhu adeemni lammiin taane nuun ta'in. Jira. Badhaatu barsi baanaa silaa qaata dhiiftee silaa buusa owwaatuun shuruftaan fi maalee kana hawwi irraa kana laattu qayyee silaa deemaa jechuun. Shururuu. Abeetuu dureessumaa gaafa loon sadii qabu kan itti bayyaasini. Anis bareedumaa gaafa foon funaa qabu kan inni dayyaasini. Gaafaan ani dhiyeessaa ani namni hedduu jibbee na lagate
sooressa meeqaatam diddee dabarsitee nawaniin hojjattee abbaa har'a guutuu yaa tana taasifte anta biraa maqaan dha'u odoo balaaf buute anta biraa maqaan dha'u odoo balaaf buute isa manaaf gani takkititoo badhaatu yoon si malee laale duuti na haa fuutu fidi daa'imatana fidi yaa rabbi naa fidi martuufaan haqaaraa libaaja wiiskiiloo hookaasi bishaan keenya sukkaara hojjaas qoxxii gurraatti dadhabee bunuma areeraa aannan qadaadumaan xabilaan sijaaraa sarsa hoggaan galees ana iddu deera dandayaa tun ilkee doomsinarraa halangaan seenuufis aadaaf duudhaa safuu qabnaanii sodaadhaheera dandayaa tun ilkee doomsinarraa fansaltu abaaramtu birkiba tokkollee dhiira anaa galtu hooyi baatan jettu maaluma bishingaan galgaluu horortu yaa kataa'ee booyyeef qori sogu namaaf qori bara dhufaa garaa manni fi abaafi dhiirti kan oomishee waleegu faddaarri gooba deemtuu kanaan ooluu nuuf dongorii. Chaanaalii Haarawaa ibsituu aadaa seenaa fi aartii akkasumas qabeenya aadaa fi uumamaa Oromoo fi Oromiyaan qabdu kan itti ibsinu waan ta'eef laayik sabiskiraayib gochuun maatii keenya ta'an dhaamsa keenya Haanaaluud Haanaaluud daawwitii uummataa Haanaaluud daawwitii uummataa